Yoomii as Harargee fi Sikkoo Mandoo wal loltu? Yoomii as gadaa kam keessa? Ee miskiina wallahi. Gadaa kam? Gadaa kam Walloo fi Sikkoo Mandoo wal lolti? Mee Walloo bakka qubattu laali, Sikkoo Mandoo bakka qubattu laali. Gadaa tam wal lole warri kun? Daangaa walii qabamoo eessa wal lole? Eessa dhageesse takka? Harargee fi Baaleen tuni gaafa Hayila Sillaasee gizaata tokko keessa bulaa turte darra sanyii takkaan. Gaafa dhunoo manguddoon na kijibsiifte. Asiin bulchiinsa tokko ture. Hijaan gaafa san isaan barsiisa godhan sun amma ni jirti moo hin jirtu? Isinuma kanaa'uu fi isinittuu fayyaa qabdanii silaa. Ee bara koo wama garii dhadhagayamaa beeku. Namuma nagayaan taa'u kana, baraa Gadaa wajji fixe kana, joolleen xixiqqoon lafumaa kaatee maqaa itti maqaa itti godhuu barbaaddi. Maqaa itti godhuu feeti. Ummata adda ciruu barbaaddi. Hijaan jirre uumuu barbaaddi. Nabi sallallahu alaihi wasallam haalli kun haala fokkataa jaahiliyyaa amantii duraa akka ta'e amata 1440 san dura barsiisa kana nabiin kennan.